بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan Islaamaa, fayyaan faaya. Akkuma beektanitti obboleessa keenya Galmoo viidiyoo isin duraa keessatti isin ibsinee turre, haala tan irra jiru waa hundaa'u, madaa isaatii fi haala tan irra jiru hundaa'u agartanii jirtanii. Obboleen keenya warroottan agartee biyyoottan adda addaa irraa hirmaattanii, guyyaa muraasa dura asitti manguddoo hojii dhufnee maallaqa biyya Masrii waliigala toora qarshii 19,000 wayii harka isaatiin geenye turre. Har'aas inshaallah obboleessa keenya Badrii bira waan gahe hagama isaatiin jechuudha. Innilleen qabatee dhufeeti jira. Mee isaas inshaallah waan qabatee dhufeen kana eenyurraa akka qabatee dhufees inshaallah maqaa nu dhawaa. Warroota saniif illee du'aa goona. Hundi keessanuu waan hirmaattaniif guddaa galatoomaa isin jechaa gama Badrii isin dabarsa inshaallah. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gargaarsi kun kan dhufe ijoollee warra Ameerikaa Columbus Ohio jirani, nama akkuma hojii jirtaniin Indooyyee Raabiyaa Nuuree yookaan Asiyaa Hajaamadee ka jedhamtu irratti $770 kan isin kennitan, wanta hawwiilaa gizee irraa muramu na bira $733tu ga'e. $733 jennee biyya kanaatti gizee sharafamu qar 36 irra jira. Irraan tan akkasin naa sharafanii qarshii 26,400 akkas taana fakkaatti. Dhibbi lameen tun immoo ziyaadadha. Qarshii 26,600 waniin ammaa tan harka qabadhee dhufeen. Asumaan harka ustaazaatiin viidiyoo namni waraabilleen isaa isinilleen isa laaltanii saahiba kiyyeettanii waraabdanii asumaanuu kunoo isaan lachuutu biraan isinii geechuun barbaada. Guddaa galatoomaa isin jenna. Obboleen keenya haaqonii ka shamarranii bakka tun irraa baate guddoo rabbi bakka isin haa buusu. Maalinni harka jiru kuni jiinee biyya Masrii yookaan paawundii biyya Masrii 26,200 akkasii 600, 26,600 nu harka jira. Maasha Allah, tabaarakallah. Obboleessa keenya rabbiin ta duraan duraati fayyaa guutuu rabbi haa kennuufi. Isinillee warra hirmaate fayyaa gartee guutuu rabbi isin haa kennu. Adagaa makiinaa ta qilleensaa ta aduu ta waa hunda rabbi isin irraa qabu. Fayyaa ilmaan keessan keessa rabbi isin haa kaa'u, yaada muraada keessa rabbi isin haa guutu, hamtu rabbi isin irraa qabu, kheyrii godhafaa rabbi isin haa fidu isin jenna. Maqaa keessan dhoofnee du'aa isin godhu nu ulfaata. Hunda keessa warra as keessa hirmaate, ka xiqqoo hirmaate, ka guddoo hirmaate hundaa'u wanni rabbiin subhaanahu wa ta'ala jizaa rabbi isiniif haa kafalu. Bakka tun irraa baate guddoo rabbi isinii haa kennu. Ammallee inshaallah hawaasa keenya bira isa qofaa miti hedduu dhaabbachaa jirtan isiniin beekaa, rabbiin gartee sababa isinii haa katabu isin jenna. Fayyaa rabbiin isin bira rabbi haa guutu, riskii babal'oo rabbi isin bira haa guutu, haraam rabbi isin irraa haa qabu, halaal rabbi isin bira rabbi haa guutu, ilmaan keessa rabbi isin haa qajeelchu. Obboleessa keenya Galmoof cinaa dhaabbatanii rabbi isin cinaa haa dhaabbatu isin jenna. Sadaqaa tana gartee ta fuula rabbi itti milkooytan, ta guyyaa qiyaamatti milkooytan rabbi isin haa godhu jenna. Obboleessa keenya Galmoo inshaallah galatoomaa isin jaa gabaabumatti. Ayyee obboleen kiyya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam, nagaa fayyaadha? Eid mubaarakin isiniin jaa warra baranaa kabara hedduu. Obboleen kiyya bagana bira dhaabbatan rakkina kiyya kana laaltanii. Anis guyyuma keessaa hin akkana ta'e bagana bira dhaabbatanii isin jaa. Bakka xiqqoon ta'e san irraa baate guddatti isin haa jijjiiruu, rabbi umurii isin haa dheeressu, rabbi fayyaa isin haa kennu. Hedduu takka naa galatooma. Hayyaa, asumaanuu sheenii. Akkuma agartanitti maallaqni obboleessa keenya gama Ameerikaa firoottan isaa adda addaatirraa nutti fide ginee biyya Masrii 26,600 akkanatti egaa inshaallah obboleessa keenya bira dhaabbatee jira. Jizaa rabbi haa kafaluu fi. Irra deebinee ammallee obboleen keenya warroottan waan kana keessatti hirmaattan hunda keessanuu, ka xiqqaa ka guddaa, bakka tun irraa baate guddoon agartee isin haa seentu isin jenna. Fayyaan faaya, rabbiin isin haa fayyisuu isin jenna. Jazaakumullahu khairan, baarakallahu fiikum. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.